Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Warri viidiyoo kana arkitan, warri gartee quraana ijoollee kanaa bittan, obboleettiin teenya takka Suudi Arabiyaa jirti, ijoollee san naa bitaa fi naa geessaa jette. Isii tanaafis du'aa nu gootanii, gartee namni tokkos biyya Ameerikaa jira, quraana kana naa bitaa fi du'aa kanaa godhanii jette. Akkuma san namni biraatis warri gartee hirmaannaa guddaa hirmaatee sini jira. Waluma qabdanii gaa du'aa nu gootanii fi abbaa Khadiir du'aa'ii jara kanaa nu godha. Ichi booda namu. Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayee, warra quraana nuu fidee gartee quraana kan akkatti qaraanu gartee haala nuu mijjeesse, rabbiin gartee hajaa isaanii rabbi haa baasuuf. Hajaa isaanii rabbi haa baasuuf. Waan itti niyatan niyaa isaanii muraada rabbi haa guutuuf. Waan isaan itti niyatan niyaa isaanii muraada rabbi haa guutuuf. Rabbi isaan haa gammachiisu. Nutilleen quraanni nu bira gahee gammanne, rabbi nu haa gammachiisu. Quraanni nu bira gahee gammanne, nullee ni isaanillee rabbi nu haa gammachiisu. Hajaa isaanii muraadaan rabbi haa ga'uuf. Hajaa isaanii hunda rabbi haa baasuuf. Hajaa isaanii hunda rabbi haa baasuuf. Haya, adeero. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaada muraada keessa rabbi haa guutu. Yaada muraada keessa rabbi haa guutu. Addunyaa ta akhiraa rabbi isinii haa guutu. Rizqii maraa rabbi isinii haa kennu. Isinii nu gargaarellee rabbi haa gargaaru. Warri isin gargaarellee nuuf rabbi isaanii haa gargaaru. Bismillahi, rabbi jannataan isaan haa qananiisu. Addunyaa akhiraa rabbi dureessi isaan haa godhu. Rabbiin addunyaa akhiraa isaanitti haa duroomu. Bismillahi, jannataan rabbi isaan haa qananiisu. Hireen duraa isaan haa eeydu. Duuba isaan haa reebdu. Walumaan muluun keessa rabbi isin haa qananiisu. Bismillahi, ta duuba isin haa reebdu. Duraa isin haa eeydu. Teessoon teessan jannata haa taatu. Jiruun teessan ibaadaa haa taatu. Gargaltiin teessan mirga haa taatu. Hubannaan teessan jannata haa taatu. Rabbiin akkana eenyu haa jedhu. Rabbi itti nu haa guutu. Milkiin addunyaa akhiraa isin bira haa geetu. Milki addunyaa akhiraa rabbi isin haa kennu. Subhaana rabbik. بسم الله، سبحان الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما توحيد ما رب ثاني هاكن جرم سني توحيد ما رب هاكن نو كنني رب ثاني هاكن نو كنني رب ثاني هاكن رب ثاني الرها جالت لكن كراس صراط المستقيم رب ثاني هاكاو الركاي رب رت حاجة جبيس أكن رب جبان وحاجر إيمان رب التهاكن رزق رب التهاكن ولا رب الرها أبو حاسد إنسي كجني رب الرها أبو أكن رب جبان وحاجر هدى في مدل رب الرها qabu argitanii, ka bakka mara jiru, ka Suudii jirus, ka Ameerikaa jirullee argitanii, rabbi isaan haa mul'isu, rabbi isaan haa mul'isu. Akkuma nama argitanii ittiin biyya ofii jirutti rabbi haa mul'isu. Argitanii, rabbi isaan haa mul'isu. Diiniif dinagdee rabbi isaan haa guddisu. Mul'ata gaarii rabbi isaanii haa kennu. Musal kaatimaa rabbi haa bareechisu. Katmiin isaanii haa toltu. Barullee warra katmiin tolte rabbi haa taasisu. Akkana rabbi jabaanuu haa jedhu. Sharriin cufaa, khayriin banaa. Allahumma salli. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rabbiin jalqaba irratti araarama isaa isin haa kennu. Hidaayaa rabbi isin haa kennu. Rabbi isin haa eegu. Rabbiin isin haa eegu. Fatanaa rabbi isin haa baasu. Fatanaa hunda rabbi isin haa baasu. Warra iimaanaa rabbi isin haa taasisu. Ashaabul yamiin rabbi isin haa taasisu. Warra milkaa'essa rabbi isin haa taasisu. Saahiba malaayikotaa rabbi isin haa godhu. Saahiba darasootaa rabbi isin haa godhu. Saahiba ulamaa'ii rabbi isin haa godhu. Saahiba quraana rabbi isin haa godhu. Qur'aana samii torban irraa gad dhufe kana arra nutti fiddanii, waraqaadhaan nu fiddanii, warra qomatti gad fudhate rabbi nu haa taasisu. Isinilleen isin haa milkeessu. Warra jannataa isin haa godhu. على ذلك بحق سبحان ربك. رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم. يا ayyee, galatoomaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum.